Mee hojiiwwan gurguddoo afoola irratti hojjetamanii gama keessaniitiin mee isa akaasu. Instituutiin qorannoo fi qorannoo Oromoo kunii dameewwan gurguddoo afuritti qoodee qorannoo Oromoo gaggeessa. Qorannoo seenaa gaggeessaa, qorannoo aadaa, aartii fi afaan gaggeessa. Osoo hin geerrariin egaa qophii goolofuu waan ta'a akkamii geerrisa xinnoo ishee. Hangaa geerrisa kana madaa itti jedhu duruma dura jedheera maalifan jedheenii waan ittiin geerraruu dandeenyu waan ittiin kaa'uu dandeenyu kuni amma paawarii guddaa addunyaa kanarratti uumuu kan qabu diinagdeedha. Iddoo isaan geerrareetu Oromoon kuni. Arfaasaa qotan malee birraa maal makaratu qeerrumman fuudhan malee qotan malee niitii fuudhan maal nyaatu. Sirraa fuudhu barbaadin ture. Akkasitti arfaasaa gungumee roobaa sasangaa qabu caalaa birraan bubbisee darbaa isaallee qabu caalee jedhee. Girrar suu maal la gorsu nayyuu garaan hin obsu xiyyiitii kula kaasaniira tukanii nakaasanii biyyaa na calaasanii tiyaa yandaa koo kan booda. Yandaa koo kan booda biyya abbaa koo kan dhaloota. Falaasamaa ilmaan waaqota bookuujiitti akka isaatii fi humna isaa illee yeroon iyyuu isinitti agarsiisa. Sirnicha isin reeffannaa isin immoo qabaa tolchitu. Tole abbaa ta'u ammaanis galeen qabee tokko qoraasa isinis immoo sin galaa turanis ta'aa galaa ga'aa abba gara gaaddisaatti. Tole kaadala koo. Ashamaa akkam jirtu daawwattoota keenya OBN irraa yeroo hunda sa'aatii kanatti kan isin bira ga'u kudhaamni aartii OBN gaa eegaluudhaaf jira. Yeroo bareedaa ta'e waliin dabarsinaan waliin turaa jennee kabaja guddaan isin affeerra. Qophii keenya har'aatiin egaa qabiyyee guutuu kudhaama aartii kan isin biraan geenyu ta'a. Akka isin daawwachaa nu waliin turtan kabaja guddaan isin affeerree jirra. Bakka jirtanutti nu waliin turaa isiniin jenna yeroo gaarii nuuf haa ta'u. Daawwattoota keenya qophii keenya kudhaama aartii gaa itti fufnaa yeroo gaarii jenna amma sirra deebi'uudhaan gara qophii keenya malkaa aartiitti darbuudhaaf jira. Sana dura garuu mammaaksa Oromoo keessaan tokko isinitti hima. Arraabbii Mucaakoo Anatu Beekaa jette xaddeenii jedha mammaaksi asirra jiru kuni. Egaa Arraabbii Mucaakoo Anatu Beekaa jette xaddeenii yeroo jennu gaa xaddeedhaa fi akkasitti abarraa'u malee haati ilmoo isheetii fi nama kami caalaayyuu akka itti aantu yookaan immoo rakkoo waan jiru hundayyuu namoota kamirrayyuu akka ilmoo isheetti aantu kan agarsiisudha jechuudha. Inni biraan immoo akkaataa itti bahanii malee akkaataa itti galan hin beekanii jedha. Namni tokko gaa mana isaatii ba'ee bakka jirurraa ka'ee yeroo imalu galatoomi. Namni tokko bakka jirurraa ka'ee yeroo imala taasisu bakka deemu sana aga qaqqabutti daandii irra darbu sana hundumaa irratti gaa wantootni isa mudatan hedduun ni jira waan ta'eefi daandii irra deemu sana irratti xiyyeeffannaa gochuu akka qabu yeroo manaa baanu gaa of eeggannoonis barbaachisaa akka ta'ellee akka namni hubatuuf egaa haala kanaan mammaakamee jira jechuudha. Akka itti ba'an malee akka itti galan hin beekanii jedhamee jechuudha. Inni kaan immoo mammaaksota baay'eedha kan asirratti barraa'anii jiranu barcumaa fi ulfina abbaatu of jala baataa jedha. Namni ofiisaa kabachiisuus kan danda'u ofuma isaatii fi
akkasumas immoo faallaa isaatiin immoo of salphisuus kan danda'u ofuma isaatii fi of eeggannoon barbaachisaa akka ta'e illee kan namatti agarsiisudha jechuudha. Namni kabajamuudhaafis nama kabajuu qaba. Nama biratti ilaalcha gaarii qabaachuuf namaaf ilaalcha bareedaa ta'e qabaachuu akka qabullee kan namatti mul'isudha jechuudha daawwattoota keenya mammaaksi kun. Gara qophii keenyaa malkaa aartiitti daawwachuudhaaf jirraa. Gaa bunni bareedaan naa dhufee jira daawwattoota keenyaa. Buna kana mee dhandhameetan? Mi'aa buna kanaa immoo isinitti hima? Buna baay'ee bareedaadha. As oobeen mooraa oobeen keessatti kan haala kanaan hojjettootaaf dhiyaatu. Bunaaf nagaan dhabinaan isiniin jedha. Qophii keenya malkaa aartii daawwadha. Daawwattoota keenya akkam jirtu bakka jirtan maraatti nageenya keenya isinaa gahu kun qophii malkaa aartiiti. Qophiin malkaa aartii jalqabee jira. Torban darbe afoola Oromoo irratti xiyyeeffannee waan hedduu simbiraan gahuun keenya ni yaadatama. Kutaa lammaffaasaa qabannee dhiyaannee jirra. Keessummaan keenya torban darbe Inistituutii Qorannoo fi Qo'annoo Oromootti qorataa fooklorii fi hogbarroo kan ta'e bilisummaa caalati. Nu faana turaan raaffee irraa keenya. Inistituutiin Qorannoo fi Qo'annoo Oromoodha. Afaan aadaa seenaa duudhaa Oromoodha. Haalli itti dagaagu irratti ciminaan hojjechaa jira. Mee hojiiwwan gurguddoo afoola irratti hojjetamanii gama keessaniitiin mee isaa kaasnu? Haa ta'u ammas akkuma dura jedhe waa'ee afoolaa yoo kaafnu hojiiwwan Inistituutii Qo'annoo fi Qorannoo Oromoo keessatti hojjetaman baay'ee isaa kaasna. Maalifin kana jedhe Inistituutiin Qo'annoo fi Qorannoo Oromoo kuni dameewwan gurguddoo afuritti qoodee Qorannoo Oromoo gaggeessa. Qorannoo seenaa gaggeessa, Qorannoo aadaa, aartii fi afaan gaggeessa. Kana yoo jennu maddumti akka mana kitaabatti nu tajaajila inni guddaansaa afoola. Seenaa gaafa qorannu maddi ragaa inni guddaansaa afoola. Kan achi keessatti nuti keenya amma Finfinnee dhaabbatanii hora gad ilaaluun hafee kan jedhamu kuni gullallee dhaabbatanii Finfinnee ilaaluun hafee. Finfinnee geessanii loon Oromoo baafachuun hafee kan nuti jennu kuni maddi achi keessa jiru kun gaafa seenaa qorannu. Seenaan kun maa inni jennee gaafa nuti ilaallu afoola kana kaasna. Afoolli kun waan hunda'u keessa jira jechuudha. Dameewwan gurguddaa rafan kana keessatti garuu akka damee tokkotti damee afaanii qaba. Damee afaanii kana keessa garee adda addaatti qoodee fooklarii fi ogbarruu jalatti afoola xiyyeeffannoo kenneefii hojjeta. Afoolli achi keessatti hojjetamu kuni hojiiwwan gurguddaatu achirratti hojjetama. Tokko bifa suur-sagaleetiin qindeeffameetu ragaawwan waraabamanii dhufan kun ragaan qindaa'an akka adaarsatti taa'u. Ragaawwan kun akka namoonni ragaa kennan sunitti akka maanguddoon erga dhageetti kun ragaa kennan sanatti walitti qabamee waan tokkoon isaa utuu irraan jijjiiramin achi taa'a. Kanarra darbee wanti funaaname ragaan argame kun guutuunsaa akkuma jirutti barreeffamee taa'a. Waan itti makamu? Waan tokko iyyuu itti hin makamin barreeffama jalqabaa barreessinee kee. Kana keessa isa dhumaarratti nuti maal goona dhimma qorannoo mata duree qorannoo ka'ameef sanaaf qorannoo kan ta'u xiinxalamee ergaan itti kennamee ibsi bal'aan erga itti kennamee booda bifa kitaabatiin bifa sooftii koppiitiin maxxanee hawaasa bira ga'a. Kuniyyuu akkamitti hawaasa bira ga'a? Akkaataa hawaasni keenya argachuu danda'anitti gatii madaalawaadhaan. Gatii ittiin maxxanee gaditti 700 fa'ii maxxanee 500 akka uummata bira ga'u 300 akka uummata bira ga'utti gatii gad bu'aadhaan afoolli kun akka uummata bira ga'uuf irratti hojjetamaa jira. Kanaan walqabate waan dheeraa hojjeteera. Kitaabilee kana ammaan illee yoonni wayitan dubbisee ilaaluullee kanumti 100 ga'ullee hin jiru baay'inaan gatii xiqqaadha. Mee achumaan kitaabilee kana maatiin ijoolleetillee bitanii ijoollee isaanii afaaniif faan oloo hin taane. Amma immoo barreeffamaan qophaa'ee jira waan ta'eef eessatti argatanii waan kana bitachuu danda'u? Haa ta'utu isaayyuu itti yuun ce'in waan xiqqoo tokkotu kaasee fi gaariidha. Kitaabonni qophaa'an kuniyyuu
sadarkaa sadarkaadhaan kan qophaa'anidha. Akkuma umrii. Akka umrii, akka bilchina sammuu garaagarummaa qaban. Kan daa'immaniif taa'u, amma fakkeenyaaf daa'immaniif gaafa qophaa'u, suuraan deeggaramee, durduriin garaagaraa suuraan deeggarameetu dhiyaata. Tokko maal godhanne kuni daa'imman akka kitaaba sana dubbisuudhaaf fedhii godhatan godhaa daa'imni sun miira daa'ima sana keessatti. Innuffisiisu. Miira keessatti uuma. Inni kan biraan namoota barnoota baratan namoota xiqqoo sadarkaa olaanaatti barnoota barataniif kan ta'u kophaatti qophaa'ee akkaataa barnoota sanaaf mijaa'uun kan taa'etu jira. Sadarkaa sadarkaadhaan qophaa'ee kan taa'u kunimmoo giddugala aadaa Oromoo keessatti jimlaadhaanis tokkoon tokkoon shiitiinis kan gurguramu waan ta'eef namni kamiyyuu kun egaa sa'aatii hunda gurgurama guyyaa hunda gurgurama namni kamiyyuu dhaqee daa'imman isaatiif kitaaba kana gatii madaalawaadhaan argachuu danda'a. Giddugalli aadaa Oromoo dhagaa egaa afaan aadaa seenaa duudhaasaas waan baay'eedha achi keessa kan jiru achumaanis kana daawwacha. Ijoollee isaatiif maatii isaatiif immoo kitaabilee adda addaa afaan aadaa seenaa duudhaa irratti barreeffaman immoo haala inni itti bitatee itti tajaajilamuu danda'u jiraachuu isaati kan nu ibsite. Egaa barreeffamni kun yoo wayita qophaa'u hayyootani. Hayyoota akkamiiti achi keessatti kan ijaaramee jiru meeshaa ilaallu. Barreeffama kana namoonni adda addaatti haalli isaan itti barreessan jira. Isin biratti immoo qoratamee hawaasa bira gadi fageenyaan seenamee haalli inni itti qoratamu jira. Kanaaf kana lamaan gidduutti garaagarummaatu jira. Haalli qophii achi jiru isa meeshaa ilaallu. Egaa qorannoon kun jalqabumarraa ka'ee hojii baay'eensaa hojii mana keenya keessatti hojjetamu hojii gareedhaan hojjetamudha. Hojii gareedhaan hojjetamu gaafa jennu. Ogeessota baay'eetu achi keessa jira. Ogeessotti baay'een achi keessa jiran kana alatti dhaabbilee barnoota olaanoo waliin gareedhaan kan hojjetamudha. Hojii hojjennu kana keessatti namoonni ragaa isaanii deemanii hawaasa irraa fidatanii erga dhufanii booda ofii isaaniitti erga xiinxalanii ulaagaa adda addaa keessa darbeeti inni kun kan bifa kitaabaatiin ba'u. Inni kun koree kaawunsilii mataasaa danda'e qaba. Inistituutiin qorannoo fi qorannoo Oromoo koreen kaawunsilii kun qorannoo gaggeeffame kana guutuusaa erga sirriitti ilaalee booda namoota dhuunfadhaa kennamee erga gulaalamee booda hayyoota yuunivarsiitii kanaa walitti qabnee kora qopheessinee kora irratti dhiyeessine. Kora kana keessattiyyuu hayyoota yuunivarsiitii qofaa yookaan immoo hayyoota mana hojii inistituutii qorannoo fi qorannoo Oromoo qofaa miti kan nuti walitti waamu. Beektota garaagaraatu waamama. Namoonni hawaasni manguddoolleen argaa dhageettii ragaan kun keessaa funaanamellee kora sana keessatti argamanii wantoota dhiyaatu sana ilaalu. Inni kun qulqullina hojii keenyaa keessatti wanna baay'ee nu fayyadee fi waan baay'ee inistituutiin qo'annoo fi qorannoo Oromootti fayyadamaa jirudha. Akkaataa kanaan deemamee qulqullina cimaadhaan kan ba'udha. Garuu ragaawwan dheedhii ragaa namni argachuu danda'aniyyuu waan amma afa oolan jiru kana. Tarii namoonni amma ragaa kana kennanii bor jiraachuu dhiisuu danda'u nu bira jiraachuu dhiisuu danda'a dhaloonni ammaa kun dagachuu waan danda'u adaarsa keenya isa ragaa barreeffame waraabame kanayyuu. Kanaan ala hojiiwwan achi keessatti hojjetaman kun adeemsa baay'ee keessa darbanii gulaalli baay'ee keessa darbanii korri baay'een irratti qophaa'ee dhiyaate qulqullina olaanaadhaan kan dhiyaatanidha. Qorannoo kitaabota achi keessatti dhiyaatan kana namooti baay'een dubbisanii ilaaluu danda'u. Baay'ee gaariidha. Kora qorannoo naa kaastee jirta. Mee kora qorannoo san keessatti qaamolee akkamiiti kan hirmaatu mee isaa ilaallu. Wanta amma gama institutii qorannoo Oromootiin seenaa irratti wanti qoratamu, afoola irratti wanti qoratamu akkasumas aadaa irratti wanti qoratamu marti achirratti dhiyaata ta'ee namoota akkamiiti qorannoo kanarratti kan hirmaatan. Baay'ee bareedadha. Egaa korri qorannoo Oromoo kun kan inni barbaachiseef mataansaa tokko. Hayyoota Oromoo kana namoota dhimma Oromoo irratti hojii hojjetan kana wal argisiisuudhaaf ga'ee guddaa taphatee jira. Gama biraatiin namoota dhimma Oromoo irratti hojjetan kana keessatti kaka'umsa horeera. Namooti baay'een gaafa kora kanarratti hirmaatan miira gaarii wayii godhatanii qorannoo naannoo isaanii jiru waan uummata Oromoo waan naannoo isaanii keessa jiru tokko fidanii dhufu. Amma namoonni achi keessatti hirmaatan kuni. Hamma danda'amutti namoota hirmaachuu qaban guutuu isaati kan hirmaachisu. Kana yoon jedhu dhaabbilee dhimma qorannoo irratti hojjetan guutuu isaanii kana yoo jennu nama muraasan nama guutuu hirmaachisuun hin danda'amu namoota achi keessaa feeramee namoonni dhimma qorannoo Oromoo irratti hojjetan hin hirmaatu. Gama biraatiin abbootii gadaa, dhotiin siinqee bakka hundumaa hin hirmaatu. Inni kan biraan dhimmi qorannoo achirratti dhiyaatu sun
qorannoon tokko gaafa gaggeeffamu akka guutuu Oromiyaa afoolli kun bakka hundatti wal fakkeenyaa qabaatu malee guutuu Oromiyaa irraa miti. Godinaalee Oromiyaa hundarraa walitti qabama. Godinaalee hundumarraa walitti qabama. Godinaalee hunduma sana keessaa namoonni dhimma sanarratti waa dabaluu danda'an, yaada kennuu danda'an dhiyaatu. Kana kan goonuuf maaliif wantoonni dhiyaatan kun kan keenya miti akka hin jenneef. Kana gama biraatiin immoo namoonni kun waa fudhatanii galu. Amma kitaabotuma maxxanan kanayyuu godinaaleedhaa fi bulchiinsa magaalotaatii fi manneen barnootaatii bilisaanillee kennaa turre gara fuulduraattillee bilisaan kennin. Kana kan nuti goonuuf wanti hojjetame kun akkaataa inni ittiin hawaasa bira ga'uu danda'u, dhaloota kana bira ga'uu danda'u uumuudhaaf. Gama biraatiin immoo namoonni dhimma qorannoo Oromoo irratti hojjetan kun waan godina isaanii keessatti yookaan immoo waan bakka ta'etti dhokatee hafee waan uummata Oromoo kun waan bal'aadhaa kophaa keenya hojjechuu hin dandeenyu waliin hojjenna miira waliin hojjechuu sana achi keessatti uumuudhaaf dhaabbilee barna. Amma mata dureewwan qorannoo dhiyaatan kanayyuu yuunivarsiitiirraa akkaataan nuti itti dhiyeessinutu jira. Amma wiirtuun beekamtii guddaa qaba kitaabota nuti hojjennu keessatti. Wiirtuu kana garuu namni kamiyyuu qorannoodhaan ofiisaatii kophaa deemee kan fidu miti. Wiirtuu tokkorra mata duree qorannoo torba mata duree qorannoo 10 wayitu jiraachuu mala. Kana keessatti hayyoota yuunivarsiitii garaagaraa dhimma qorannoo irratti hojjetan hunduma dorgomsiifnee ulaagaa sana kan guutan gaafa jiraatan ulaagaa kamiin iyyuu ulaagaa uumama mataa keenyaa qulqullina qorannoo sanaatiin ala ulaagaan biraa ulaagaa namni ittiin sanarraa dhorkamu hin jiru. Namni waan Oromoo gara fuulduraatti iyyuu gumaachuu barbaade achirratti gumaachuu barbaada qorannoodhanii isa kana hirmaannaa hayyootatiin amma baay'ee nu fayyadeera. Kitaabota hedduu gara kitaaba 27 amma nu dhiyeessaniiru yuunivarsiitiiwwan garaagaraa dhaabbilee barnoota olaanoo kuni isaan wajjiniin hojiitti gallee jirra. Keessattuu yuunivarsiitiiwwan afaan Oromootiin. Eeyyee. Aadaarratti kan irratti hojjetanidha miti. Yuunivarsiitiiwwan dhimma afaan Oromoo irratti hojjetantu jiru. Isaanis qorannoo mataasaa danda'ee cimatti dhimma Oromoo irratti hojjetu wantoota kobaa kobaatti hojjennu kana walitti finnee. Booldi goonee uummataaf baafnu waan jedhuun dhimma Oromoo irratti qorannoo gaggeessu nutis waan tiimiidhaan hojjennu kana isaan wajjiniin wal hordofaa. Amma yuunivarsiitiin afaan Oromoo irratti hojjetan baay'eedha. Yuunivarsiitii kana hundumaa sadarkaa waliin gahuurraa geenyee jirra jechuun hin danda'amu. Wal qunnamuu jalqabnee irra hunduma isaaniitiin qorannoo baay'ee nu dhiyeessaniiru. Qorannoon kun immoo bu'aansa uummataaf kan dhiyaatu ta'a. Baay'ee gaariidha. Egaa. Wanti afoola irrattis hojjetamu afaan aadaa seenaa duudhaa uummata irratti hojjetamu kun bifa kanaatiin yuunivarsiitii waliin hojjechuun haala saayinsaawaa ta'een waan sana baasuudhaaf kan gargaaru ta'uusaati mana keenyatti kan ilaalaa jirru. Egaa barreeffamoota jiran kitaabilee adda addaa heddummina qabaniidha kan institutii kanaan qophaa'anii jiranii. Hawaasa biraan gahu irratti qaama dhimmichi ilaalu biraan gahu irratti hojiin hojjetamaa jiru maal fakkaatame isaa ilaalu manneen barnootaa jiru sadarkaa duraa irrattis sadarkaa mana barumsa olaanaa irrattis haga yuunivarsiitii gahu dakaa jalqabe hamma gubbaa gahutti wanti kun isaan bira ga'ee afaan aadaa duudhaan uummata Oromoodhaa achitti dagaaguu qaba achitti guddachuu qaba waan ta'eef waan achirratti hojjetamaa jiru walitti dhufeenya isaanii wajjin hin qabdanime. Egaa waan hojjetaman kana qaamolee dhimmi ilaalan kan nuti jennu kun uummata Oromoo mara ilaallata waan ta'eef uummata Oromoo maraan gahuudha. Tattaaffiin godhamu baay'ee guddaadha. Kana yoo jennu akkuma nuyi durayyuu kaasee giddugala aadaa Oromoo keessatti guyyaa hundumaa gurgurtaan isaa hin raawwatama kennaadhaan dhaabbilee garaagaraatiif hin dhiyeessina. Kan marra darbee amma bara darbe kana waggaa tokko waggaa lama keessatti wantoonni nuti eegallee jira. Maal goonaa godinaalee adda addaa irratti kallattii giddugaleessa ta'e godinaalee kallattii jiran arfan irraan bakka ta'etti kora wayii qopheessine godinaalee hundumarraa achitti affeerree akka hawaasa bira ga'uuf kitaabota hedduu kenninaaf bilisaan. Amma bara darbee jimmarratti gaafa qopheessinu kitaaba kuma hedduu kennineef godinaaleen achirraan jiran dhufanii fudhataniiru. Amma kitaabota kana akkaataan nuti ittiin hawaasa biraa ga'aa jirru haala ammaa kanaan namoonni kitaaba kanallee nurraa fuudhanii hawaasa biraan ga'an tattaaffii cimaa godhanii akkuma amma nuti isaan bakka jiranitti geessinee kenninuuf kana yoo isaanillee nu gargaaranii hawaasa biraan nu ga'an akkaataa kanaan hin kennina. Manneen barnootaa
magala finfinne keessatti jiran haa ta'u, naannawa kanatti jiran haa ta'u, fagoos jiran haa ta'u, manneen barnootaatti illee hin kennina. Rabsaa turree rabsaallee jirra. Kun haala gaariidhaan hawaasa biraa ga'aa jira. Garuu hawaasnis akkuma gaafa bilisaan kennina jennu kana waan hedduu aarsan hedduun itti kan falameeti. Kitaabni kun tokkoonsa kan inni bahu waan salphaa miti. Gatiin waraqaallee maxxansiis akkasuma. Utuu gatii waraqaa utuu gatii maxxansaa birayyuu hin ga'in ayyoonni keenya lafa fagoo keessatti miillan deemanii ragaa kana walitti qabanii aarsaa hedduu kan falaniitu qorannoo kana walitti qabanii fidanii dhufanii sadarkaa kanaan ga'u. Sadarkaa maallaqaarra iyyuu tun ga'in aarsan namni itti sana dura kan falu iyyuu cimaadha. Aarsaa itti kan falame kana beekanii hawaasni keenyallee kitaabota kanatti fayyadamuutu qabaatanii achuma yaada jedhu akka dhaamsatti kaa'uun barbaada. Baay'ee gaarii dhagaa dhaloota garee sirriitti safuu fi safeeffannaa isaa beeku aadaa isaatiin beeku ijaaruudhaa fi kitaabileen kun wantoonni hayyootaan qophaa'an kunillee murteessaa waan ta'aniif hawaasni keenyallee kana hubatee ijoollee isaa haala gaariidhaan ijaaruu akka qabuudha dhaamsiyaatti dabarsaa jirtus kan hubachiisu. Kabiraa wanta haga ammaa tuttuqnee ilaalle keessaa yeroo biraa immoo koba kowaa isaanii haala itti laallu jira. Amma afoola waliigalaatti kan laalaa jirru. Geerarsas laallee jirra, mammaaksas laallee jirra. Dubbii qolaan dhiyaatus bifa sanaan laalle. Mee durdurrii haa laallume yookiin durdurri sheekasiin jedhama bakka tokko tokkotti beeyisa haa laallu. Egaa durduriin keessuma waan nuti amma dhaloota kanatti hin barsiisuudhaaf irratti hojjennu keessaa waan isa guddaadha. Durdurii irratti waan baay'een hojjetameera kanaan duras. Amma bara kana amma kitaabni tokko maxxanee ba'eera baranuma durdurii barnoota daa'immaniitiif tajaajilu wayii baasne. Durdurii kana gaafa barreessinu waanuma hawaasa keessa jiru waan haaraa miti. Garuu namoota baay'eedhaaf haaraadha. Namoonni baay'een durdurii kana akka qabeenyatti ulaalan qabeenya guddaa waan hawaasni kun ittiin wal barsiisaas ga'e har'allee waan hawaasni kun ittiin wal barsiisaa jiru. Garuu maaliif dagatu akkasitti amma eenyummaa isaa maaliif dagata namni? Yeroo tokko tokko waan ta'uu hin dandeenye ta'uudhaaf yaaluun isin jiraata. Yeroo tokko tokko gama biraatiin immoo waan of warqiin harkaa qaban. Dhiibbaa aadaa kara alaati yas. Sana waanumti warqiin of harkaa qaban hubaalchiidhaa jedhee Oromoon waan of harkaa qaban kana tuffachuunis jira. Amma biyyoota garaagaraa keessatti durdurii tokko barbaaddee galmeessuudhaaf biyyatti badhaafamtu. Amma biyyoonni baay'een kanarra gahaniiru addunyaa baay'een waan qaban kana qabeenya qaban kana afoola isaanii keessaa waan tokko galmeessisiisuudhaaf namni waan haaraa tokko fidee dhufee galmeesse bakka itti badhaafamu irra gaheera addunyaan kun. Kana jechuun gatii itti kennan qabeenya isaaniiti. Hawaasni kun garuu nu biratti gatii itti hin kennine. Durduriin kun waan baay'ee uummata kana fayyadedha. Ani uu durdurii kanarraa waan hedduu waan baradhedha. Hawaasni kun illee waan hedduu waan irraa baratanidha. Durdurii kana waan hawaasni jedhu sana nuti bifa suuraatiin durdur akkas ture, durdur akkas ture. Waan durduriin kun durdur jedhee nutti hima malee waan durdurii sana otoo hin taane waan har'aa fi waan fuuldura keenya jiru kallattii gara fuuldura keenya jiru akkamitti akka jiraachuu qabnu. Bineensotaaf fakkeessifaa wantoota adda addaatiif fakkeessifaa barsiisa waan ta'eef dabalu fisiisu. Wanti kun waanuma hawaasni naannoo sanaa fakkeenyaaf bakka gaala horsiisanitti durduriin sun gaala qabaachuu danda'a ta'a. Bakka farda jirutti immoo durduriin sun fardeen qabaachuu danda'a yookaan immoo bineensa naannoo sana jira leenci qeerransaa akkas ture. Amma durduriin tokko fakkeenya fudhannee yookaan sangoota sadiitu ture. Sangaan kun waliin dheedu turanii diimaa adii gurraacha turanii waraabessatu itti dhufe. Waraabessatu itti dhufe kun isa adii kanaa simbiratti arganii nyaatu of bira ari'aa akka nyaatamneef jennaan isa of bira ari'aan jedhee tokkoon tokkoon tooftadhaan akkaataa itti nyaate sana daa'immanitti himu. Kana gaafa himan maaliif kana daa'immanitti himu tokkummaa keessan jabeeffadhaa jechuudhaaf itti himu. Tokkummaa keessan jabeeffadhaa. Yoo tokkummaan qabaatiin hin nyaatamtu, yoo tokkummaan qabaatiin hin baddu, hojii humtu hojjetan kun tokkummaa malee galman ga'u jechuudhaaf durdurii kanatti himu. Durdurii kana har'allee giddugala aadaa Oromoo keessatti durdurii baay'eetu jira. Kana dhufanii argachuu danda'u. Daa'imman isaanii irraa barachuu danda'u. Akkuma dura jenne gatiinsaa warri hin gurgurannu kunis bilisuma jechuun hin danda'ama. Haala amma jiruun bilisuma kennamu jechuun hin danda'ama. Warrumti gurguraman kuniyyuu gatii xiqqaadhaan waan kennamaniif kanarraa fayyadamuudha. Gama biraatiin durdurii kana maa inni durdurii dhumti kuniyyuu wantoota jedhanii xiyyeeffannoo itti kennanii durdur akkas ture, durdur akkas ture, waa'eedhuma durdurii haasa'uu fi jedhanii namoonni illee maatii isaaniitti himaa deemuun
hamma yummani wan brade hamma yumma makana hamma yumma ke sai simba na jechu miti wan mamma yumma jiru kana qabanne to biyonna dunya mamma yumma kan fede sane mamma yumma ke sambane garuwa fola sane gal mesisi facu da farra namni wan to ko fide dufe amma itti bada fa mutte amma beksi sa basani barbadani itti gaaji kan kenya garu hamma yuntu qami amma do wana wata turisti ro amma kana le bayina no jata majru no rabia titisi giddu gali satisi ega biya alati do fe turistin tokko wano ma adajr wane ambayan tane wan dur turisana gati gari da anale de tibte tifaye de fatu jur kanaf rabondi karoban jedaman bi fa sanatin wan rikana yo jalatani no imo wan kenya san kanetin dala de kanetin gudan ne sana alati gudisu qabna male ambayom de jenne kana dagachu kan qabne kan lalajur ega barnota folklore fi ogbarutini jalqabne mari kenya ega dalondi amma jurukun barnondi kuni enyumma sa ada sa sina sa duda sa isa barsis akuma barnota isa kani garagarumma qab baratani tinoji qabacho fistay baratani timbarre fistay wanunda tinojo chudaf arakon qab rakori lalchalallo kada jurubaili barnota isakani guddisani isakana tekesani laloni malif omamada me saratti atle dargagota kijaf abso oso university fi sadarka degree titsatao sadarka master's titsatao sana olis jurawante fi dabonda karatti matani fi abso university fasuma ega barnoni folklore fi ogbarruguni akuma barnota kali isajedun olittiyu akka barnota kanetin olitti waan ummata kana dimma ummata kana ogumma ummata kana fideni barsisud acci ke sejur wontoni heddun amma jalqaba gafanetti galu kaseera qorichi adam waazni kun fayyadamu bakka qorichi tokkoyi ibe tokko fayyisun dandeenyetti qorichi adaa qofan bakkitti fayyantu jira wantoota ci keessatti jiran kana akkaataatti hariiro huma fi huma gidduu jiru kanatti jiraatan kana ci keessatti baratan amma barnoonni kuni akkuma barnoota kaanii yoo tuntaan barnoota kaanii olittiyyuu faayidaa guddaa qaba barnoota kana barachuun bashannannaa itti gammadaa waan hawaasa keetii keessa oolaa waan hawaasa keetii aasa'aa waan hawaasa kee keessatti guddate kana qorachaa waan hawaasa kee keessa jiru kanammoo addunyaadhaaf dhiyeessate kana toltu kana yoon jennu amma fakkeenyaaf baalli wal harkaa fuudhinsa gadaa gujiitti gaggeeffame kanarratti lammiileen biyya garaagaraa achitti galaniitu jala taa'anii sana funaannachaa turan kana jechuun waan aaratu achi keessa jira jechuudha kanaaf ani numaayyuu waan hin tuqamin waan aaratu as keessa jira waan irraa dhiyeessanu tun taane waan itti dhiyeessan amma bara darbe fakkeenyaaf dhimma afaaniitiinis wal qabatee yoo kaafne yuunivarsiitii 6 kiiloo kana namoota afaan oromoo hin dandeenye namoota hedduudhaaf barnoota afaanii kennaa turre dhufanii nu gaafatanii barnoota kana barannaa waan aadaa keessan keessa jiru sababiraati afaan oromootiin barachuu afaan oromootiin barachuu dubbisuu fi barreessuu barbaadanii fi jechuudha saniyyuu isaan kun dhufanii maaloo nuti ittiin barannaadhanii dhufanii nu gaafatanii kana kennutti jira carraa guddaa qaba jechuudha carraa guddaa qaba hawwattummaan isaa keessaa qofa otoo hin taane alaayyuu dhufaa jira daangaa biyyaa alaatiyyuu gara biraatiyyuu dhufanii asitti dooktor lookoon faamman wajjin wantoota baay'ee dhagan isaan hojjetanii hawaasa kana keessatti galanii kan isaan jiraatan waan hawaasa kana keessatti jiru eessayyuu hin jiru waan jedhu wal qabsiisanii wantoota achi keessa jiru kana ol kaasanii waan jiraniif kanaaf dhaloonni duuba kana jiru. Barnoota kan baran yoo biddeen isitti nyaachuudhaaf deemu ta'e biddeen asii waan itti nyaatan rakkoon qabu hawaasa oromoo keessatti waan nagabuu nama bulchu jiru dhufanii barachuu qabu barachuudhaan olitti waan hawaasa kanaa keessa oolanii keessa bulanii qoratanii hawaasa kanaaf dhiyeessuun gammachuun kana jaalu hin jiru barnoonni kanaa olitti nama hawwatus jira dheeyyaadhu barnoonni isaa immoo sadarkaa PhDttis sadarkaa barnoonni kan jiru guutuu isaatti jira namooti as keessa jiranis namoota dandeettii addaa qaban namoota sadarkaa biyyaatti iyyuu barbaadamanii dhimma biyyaa hojjetaa oolan
imma biyyaatiif kootaa kanan hojjedhaadhanii namoota affeeramanii hojjetaa oolan wantoonni as keessa jirus immoo waan uummata kana keessa jirus dhimma biyya kanaa keessatti waan murteessadha. Wantoota kana maaloo qoradhaa nuu fidaa nuu dhiyeessaa waan ta'edhan waan ta'eef dhaloonni kun dhufee kanatti makamuu qabadeen. Barnoota guddaa egaa hawaasa Oromoo kan ittiin beekan afaan aadaa seenaa isaanii kan ittiin gabbifatan ittiin guddaa jireenya isaanii ittiin jijjiiran waan ta'eef dargaggoonni keenya dhufanii akka baratanaaf herree jira. Mee afuula Oromoo caalatti guddisuuf yookiin dagaagsuudhaaf eenyurraa maaltu eegamaa kan jedhume? Afuulli Oromoo guddachuudhaaf eenyurraa maaltu eegama wantoota jedhu kana hawaasa Oromoo guuturraa waan eegamutu jira. Namni hundumtuu sadarkaa jirutti waan danda'u gochuutu itti jiraata. Maali jennaan afuulli Oromoo kuni hamma sadarkaa gara kanaa ga'utti barnootaan dhufee yookaan immoo dhimma adda addaatiin deeggaramee sadarkaa kanan geenye. Hawaasa kanatu qabeetoo afaaniin dhalootaa dhalootatti dabarsee lafa kanaan ga'e. Isaanii xiyyeeffannoon isaanii iyyuu afoola kana dhufanii asiin ga'uudha ta'uu dhiisuu mala. Afoolli kun jiruu fi jireenya uummata kanaa gaggeessuu keessatti murteessaa waan ta'eef itti fayyadaman. Utuu manni barumsaa wayiiyyuu hin uumamin akka mana barumsaatti itti fayyadaman. Utuu farri malaammaltummaa hin uumamin deegan deegu malee anna waliin kaasanii jedhee anna balaaleffate. Dur bara isaa utuu nuti hin beekin. Kanaaf jiruuf jireenya isaa keessatti waan isa barbaachisuuf asii asii fidee dhufee sadarkaa kanaan ga'ee jira. Har'a sadarkaan nuti addunyaan irra jirtuu fi sadarkaan nuti ittiin ga'uu qabnu isa kana miti. Kanaaf namni hundumtuu bakka jirutti inni barate dhimmoota kanarratti qorannoo gaggeessu eessaa ka'a? Maatii ofii guddifachuu irraa ka'a. Maatii ofii guddifachuu kanarratti afoola jiruu fi jireenya isaa isa fayyadu kana maatiitti himaa sammuu isaa keessa kaa'aa asii asii fidaa dhufuutu irraa ka'ee namoonni barnoota kana baratan immoo kallattii barnoota isaanii kanaan qorannoo adda addaa irratti gaggeessanii akkuma amma kallattii adda addaatiin warri miidiyaadhaan afoola gadhiisu kana warri qorannoo isaatiin maxxansee gadhiisu warri immoo sooshaal miidiyaa adda addaa irrattis kaa'u qabeenya hawaasaa kana sooshaal miidiyaa isaa irratti akkamitti akka kaa'uu danda'utti qophaa'ee qabeenya kootii warqiidha jedhee qabeenya isaa kana irratti hojjechuu qaba. Qabeenya Oromoo guutuu waan ta'eef Oromoon hunduu irratti hojjechuu qaba. Osoo geerariin egaa qophii goolofuu waan ta'a akkami geerarsa xinnoo. Hangaa geerarsa kana badaa itti jedhu duruma dura jedheera maalifan jedheenii waan ittiin geeraruu dandeenyu waan ittiin kaa'uu dandeenyu kuni amma paawarii guddaa addunyaa kanarratti uumuu kan qabu diinagdeedha jedhee durii isaan geerareetu Oromoon kuni. Arfaasaa qotan malee birraa maal makaratu qeerrumman fuudhan malee qotan malee niitii fuudhan maal nyaatu. Asirraa fuudhuu barbaadeen ture. Akkasitti arfaasaa gungumee roobaa sasangaa qabu caalaa birraan bubbisee darbaa isaallee qabu caalee jedhee diinagdee keetiin jabaadhu diinagdeen paawarii qaba kan jedhu kana waggaa dheeraa dura akkasitti ittiin geerare walitti himaa ture Oromoon. Egaa guyyaa biraa shaatti goona. Egaa Instituutii qorannoo fi qorannoo Oromootti qorata fookularii fi ogbarruu bilisummaa caalaa istuudiyoo keenyatti argamtee muuxannoowwan gaggaarii afoola Oromoo irratti qabdu nuqooduu keetiif daawwattoota keenya biraan haala hawwataa ta'een ga'uu keetiif maqaa daawwattoota keenyaa fi OBN'tiin guddaan si galateeffadha. Ayyee isinillee qabeenya hawaasa kanaa gurra uummataatiin ga'uudhaaf akkaataa kanaan dhamaatanii dhufuu keessaniif ulfaadha galatooma. Daawwattoota keenyaa qophiin malkaa aartii afoola Oromoo irratti fulleeffatu kana fakkaata ture. Qophii isinii dhiyaachaa ture irraa waan hedduu akka barattan abdiin qaba. Kaasuu Laggasaa Ogusto Istuudiyoo OBN hunda waliin isin faanan ture. Nu faana turuu keessaniif galanni keenya guddaadha. Horaa bulaa deebanaa.
daawwattoota keenya qophii keenya malkaa aartii daawwannee walitti deebinee jirra. Afoola irratti xiyyeeffate ture qophii malkaa aartii kutaa lammaffaa saagaa haala amma daawwachaa turtaniin isin bira ga'eetu kan inni jiru. Ammammoo kanatti aansinee kan nuti isin biraan geenyu qophii keenya galaati. Qophii galaatiin immoo gaa tiyaatiraa afaan Oromootiin hojjetame irratti xiyyeeffannoo taasisneetu kan nuti jirru. Tiyaatirri gaa yeroo garaagaraatti afaan Oromootiin ni hojjetama. Haa ta'u malee garuu haga barbaadame hojjetamaa hin jiru. Yaanni jedhu iddoo garaagaraatii ni ka'a. Haga fiilmii immoo namoota birasii gaa qaqqabummaansaa hedduudha jennee dubbachuu hin dandeenyu. Isaafis egaa rakkooleen garaagaraa yeroo adda addaatti taatotarraas namoota daawwatanirraas ogeeyyii garaagaraarraa ni ka'a. Qophii keenya galaa har'aatiin immoo tiyaatira mata duree walaabuu jedhee hojjetame. Egaa aadaa duudhaa uummata Oromoo irratti xiyyeeffannoo taasisuudhaan tiyaatira hojjetame as magaalaa Finfinnee keessatti. Egaa haala bareedaa ta'een jiraattota magaalaa Finfinnee fi naannawaa isheetiif egaa tiyaatirri kun banaa ta'etu kan inni jiru. Tiyaatira kana daawwachuudhaaf namoonni iddoo garaagaraarraa gaa iddoo tokkotti walitti qabamanii tiyaatira walaabuu jedhu kana galma biyyoolessaa keessatti daawwatanii jiru. Qophii keenya galaa har'aatiin immoo nuti qophii kanarratti xiyyeeffannoo taasisneetu kan nuti jiru. Akkasin daawwachaa qophicha waliin yeroo bareedaa dabarsitan kabaja guddaan isin affeerree jira. Sanaan booda deebinee kan wal arginu ta'a. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Akkam jirtu daawwattoota keenya, kun qophii keenya galaati. Qophii keenya galaatiin immoo tiyaatira afaan Oromootiin egaa waggoota 25 booda tiyaatira biyyaalessaa keessatti mul'achaa jiru irratti xiyyeeffannoo taasisneetu kan nuti jirru. Tiyaatirri kun egaa gara namoota 20 ol ta'an hirmaachiseetu kan inni jiru. Tiyaatirri kun seenaa duudhaa uummata Oromoo irratti xiyyeeffatee kan hojjetamedha. Taatonni tiyaatira kanaas wal dhufoo yookaan immoo tiyaatira kanarratti kan hirmaatan egaa taatota dargaggootadha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa nutis bakka kanatti argamne waan jiru egaa daawwannee isin kan daawwachisnu ta'a. Bakka jirtanutti qophii keenya galaa OBN irraa isin bira ga'u waliin akkasin turtii taasistan kabajaan isin affeerraa yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Ila akkasii jabduuti yoo akkasitti ciniinnatanii sirna ofiitiin galmaa geekkatan halabid anis gaafa yeroon ga'u inuman du'aa. Maal abbaa? Garuu immoo galma eenyuu diiguu hin dandeenye. Eenyuu jiskuu hin dandeenye isiniif ijaareen darba. Galma akkamitti abbanni immoo? Galma dhalootati sirna falaasamaa ilmaan waaqota bookuushit akka isaatii fi humna isaa illee yeroon iyyuu isinitti agartiisa. Sirnicha isin reeffannaa isin immoo qabaa tolchitu. Tole abbaa ta'u. Ammaanis galeen qabee tokko qorraasa isinis immoo sin galaa turanis haa galaa ga'aa abba gara gaaddisaatti. Tole kaadala koo ayyaantu. Yee abba. Qabee haadha keetiisan qabaa tolchi. Tole abba. Aartiin afaan Oromoo sadarkaa kanatti agarsiifamuun isaa akka biyyatti yeroo garru gammachuu guddaadha. Wanni kun immoo katee yeroo gabaabaa keessatti jechuudha. Waggoota muraasa keessatti katee waggaa 20 qaboodha jechuudha. Irraa ka agarsiisa biyyaalessaa akka Itoophiyaatti agarsiifamuu eegalee. Kanaan immoo akkanatti arguun kiyya gammachuu guddaa tunatti dhaga'ama jechuudha. Gareen pirodaakshinii tiyaatiraa walaabuu. Tiyaatira walaabuu jedhu as galma tiyaatira biyyoolessaatti dhiyeessuu isaatti baay'een gammade. Barattoota kiyyeessu waan ta'aniif immoo baay'een itti boonee jira. Isinis dhuftanii sagantaa kana waraabuu keessaniif, daawwattu keessaniif, uummata bal'aa biraan ga'uu keessaniif baay'een isinitti booneera. Galatooma. Har'a ana gammachuun guddaan natti dhagahamu tiyaatirri afaan Oromoo baroota 1991 dukkanaan duuba jedhudha. Yeroo dhaabaa wayyeessaafaa artistoonni keenya jalqabaa sagalee VOA turan baay'een isaanii dabarsaa turan sanarra har'a deebee guyyaa kanatti galma Oromoon irraa dagatame. Galma Oromoon irraa qe'ee Oromoon irraa qe'ee isaarraa dhiibamaa ture irratti har'a tiyaatirri akkanaa kun gaafa mul'atu gammachuutu na jedhaa ol hanqate. Aadaa
ci baradu bisino non midal tirba birmaji waraga warra dilba gadami chille warre gadan kuria wayemu awayo analizu analizu adegagu adegagu injigatu injigatu warre gadam melba kunille gada ulfatada ulwada oda rama kunille oda jabada jaba gada oda gada ke noda nabe waya da sabaka na qorachu gafatti duduwatti debu waan biran gaabne way calka basin qabu tumura sin qabu adan sabaka na akamita kanne galen beektu garam akanni demu sin baaki baaye ballada sanarran kae walaabu sankas ma ballada wantef kanarran tisin namoni artiste hawasni artia fan romo jebesu qabani yero agarsine kana mo asitti agarsifamu galma kana galma tiatra biyale satti yero agarsifamu ummanni xeyni artin kan ummatati wantef namoni jebesu qabani degeru qabani motumman sakumatum sagochafi jirutum sagodu fi qaba khanaf namot artiste namoni hawasni arti khanar tirmachu qabani inja jalqaba gara tiatra kanata kanu fokanno gade jalala satra kan kayega genki yemo ge adamora akasmas danga ofi kabachi sura carane ni fundura mo kanu chaala arti kenya dagaksu fi guddisu artine hagaara tiatra be ethiopia tiatra kanakesati ujitamen be hara dawante fu gama arti kanan yerojal kabate asito jesu daw gare wala udako sena arti kana oromonis debia kaskejeto jetu kana boda modda loni dubata fal woroni dubajiran akke nurra barnota furatani gare fundurati tiatra kana sena oromo dagak sudan guddi sudan gara fundura taka demanan jira man tiatra kun kan ummata sabab sablemota biye kana hundati kana fi gare tokko qofa tiatri afan tokko qofa katidiatu suntane hundinu akka abumma tidatetini tiatra sa defachu arti afan ada guddi fachu akka danda kan cabsinetini mulisu barbaneti kana fi jollen saganta kana yadani asdufani arsa mekan AMC sanitinin tiatra bareda akasi romo hunda holigech sena derbe kankase akasuma simwan amere jirus kanuti mulise wan ofdura tawdando simokan rageda kara ayanti jerere dem tafi kabat yero yero kalor jofta fi kabat darga geti meja warana ko beti tafi kabat daiman jarti jarti bakayirtu kuba kabat tafi kabat yero wal fakkatu tilol tafi kabat yoristes wal mariyatte yero tokkoti tafi kabat boji amain tuktu warka durra ko tafi kabat dubarto taf dai manitim butu intuktu fi kabat abandula lolicha tokkumano ganta fi kabat karai ratti kajelti tafi kabat hada tinke boim batu kabat malka dar dojira kutte e biste je tafi kabat ade murtu fi kabat ade jardat e bize murdi de ke navi kabat alaka to vitkab de guddi fatta fi kabat ayantu zotu idob goldu fi kabat sirnotu idob goldu fi kabat mare gadan kanati murera ama e bawli tufte wali nduite borate galta fi tu virangalat ega tiatra kana gafo jennu bua bai bai ke sedabare tiatra kun tiatra baye guddada buabayi baye wan baye kesedabare anka kara artitini actingi hundu masatu hojjochu daf kopinjira oto carran argame sitcomi wan gagariratti oso ratta feramne nutti tola ino jenna ya umne saqamna echu hojjochu daf kopi dawantef asumarran damsikenya woroni sitcomi gara gara hojjatan akka nuqar qarani fi akka mutuna dabbatan sirran namse dabarsina echu kende surray gale taato tafilachu ray gale odeshini taasa kabar badet nargatu tiatar hangana fala samangu ta mekana taat sarat feun inul fata eddo shakalan qamnu adaman kan wati ektu man sinema tiatar anjero motum mangar ni ser gunjur abban kamenya abwan barbadeo ta dirqama motum ma tiserge hotel sati shakalun nandesu wor motum ma eddon qabo anta male kufeno jinka ture manneni ganda wolta jile qabama turani bayara kacha ture karawa shakala even hanga mannen barnota classi kadannet chakalu tigenye turre kunkun sacrifice mata sa qabaachu
sanarra darbe transporting giddu kana deebite adama raasitti qindeessaa turre shaakalachitti goona kunkun jiraata jechuu ergan adamatti eebbisne waan kana qarshii qabaanne osoo hin ta'in humna qabaanne humna as kaka'umsa waan qabnuufi dhufne waggoota 25 boodadha kana dhufe dhaabaa wayyeessaa saasabsisan ture osoo hin danda'e tikkeettii kutadheen dhufa wanti kun waan inni itti faajaa turedha so sadarkaa kanatti deemamee oromoon ubbaree iddoo kanayyuu namni hin beekne jira oromoo gurguddaa ta'e so bakkanatti dhufuun isaa waan guddaadha nuyif garuu waan xiqqaadha ifaajee sanatu nutti mul'ata malee waan xiqqaadha hin hojjanne kana amma hojjechaa jirra waan ta'eef kan dhaloonni kana booda jiru garuu akka hojjetamuu danda'u bareetti dhufee hojjechuu danda'a jechuudha. Aartiin egaa akkuma beekamu kaleessa abbootii keenya maanguddoota namoota gurguddoodhaan kan as ga'e aarsaa guddaa booda aarsaa hedduu boodaan aarsaan guddaa itti kafalamee sadarkaa kanarra ga'uu kan danda'e aartii kana gara fuulduraatti ceesisuudhaaf gara fuulduraatti sadarkaa guddoo kana caalaa agarsiisuudhaaf ga'ee guddaa qabu dargaggoota kanas ammas dargaggoonni cimsanii aartiidhaaf keessattuu aartii afaan oromootiif bakka guddaa kan nu qabaniin jaa jechuudha. Miidiyaaleen dhuftaniitiin kana gabaasanis hundi keessan nu galatooma oodiyeensiin dirqama nu barbaachisa oodiyeensiin har'a dhufe hedduu galatooma kana boodas tiyaatirri kun guutuu oromiyaa keessatti hin naanna jeetiin abdadha iddoo jiranitti namni as dhufuu hin dandeenye inni iddoo jirutti tiyaatira kana qabanneetiin dhufnu ta'a horaa bulaa galatooma. Dabii fidimee hin beelaa fakkaata. Nyaadhuu ani dhugii jedhani. Kaayi kaa jala maal jedhu aadda dhala dabalamaa achiin yoo daal ani arkees waan marsa argitaachuu inni shawwudu yaalatu nawu aaydan naadama taala bukuu endoo taanaalas aartan mallatan faggammam kaalaachu kan naantoo ijjammara na naamma akkoo namida na naakoo na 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 naa yeni oofatti naaski na keba keba taabe keba aabiyaad gurgwaa eera oraan irraasi kibee wujjo haanyaatu almootam ijarzo ይገራታይ በስማም ወደ መስኩዱ ሰርማ ብላካሚ እንደው ጠብቂኝ መዳናለ ምንም ምርጫ የለኝ ፈገመም ካልኩ የኔ ናጽያት ወደ ይኩኑ ዳወቱ ተከኛ ኩማርጊተን ጋ ቲያትሪ ወላቡ ጋ ቲያትራ ቢያለ ሳከሰቲ ሐለባ የሚደጋፊ ሀወታተን ሙለቴቱ ከንኒ ጅሩ ታቶኒ ቲያትራ ከነረቲ ህርማተንለ ሚራሆ አፊ ሚራሆ ጀቹ ዳፍካ ከኡም ሰቀቡ ከን ሳን ቀበኑ አኩማ ሶሲስኔ ስልስ ዳወተኒ ባየን ሳሊ አኩማርግኔ ጋ ደርገጎተዳ ከነቦደለ ሆጂሌ ጀጀባ ሄዱሳ hojjechuudhaaf humna guddaa kan qabanudha qopheessaa fi barreessaan tiyaatira kanaa mo'ataanis egaa barreessaa uma dargaggeessa kana boodallee hojii aartii oromoo keessatti hojiilee jajjabaa hedduusaa hojjechuu kan danda'u akka ta'edha kan nuti afgaafii isaaf taasisan irraa hubannee jirru waan nu daawwachaan waliin turtaniif galanii nuti qabnu guddaadha egaa qophiilee keenya kanneen afan daawwadhaas ni jenna qophii galaa keenya har'aa xumurree jirra fayyaa nuuf ta'a. Daawwattoota keenya qophii keenya kudhaama aartiiti kan isin daawwachaa jirtan qophiilee keenya gidduu gidduutti egaa afoola oromoo keessaas waan tokko tokko walitti himaa turre duratti egaa mammaaksa oromoo hiikasaa waliin waan jiru egaa waan muraasa waliif kaasaati kan nuti turre kitaabni nuti irraa dubbisnee isin biraan gahaa jirru dilbii afoola oromoo jildii lammaffaarraati jechuudha kan nuti isin biraan gahaa jirru egaa afoolli oromoo hedduudha isa keessaa immoo hibboon isa tokkodha. Hibboo yeroo jedhamu gaa durdurri gaa daa'immanni walitti qabamanii namni guddaan tokko immoo bira taa'ee gaa galgala keessattuyyuu egaa hojii hundinuu erga xumurameen booda uummata oromoo biratti hibboon afgaaffii ni taasifama jechuudha kun immoo dandeettii waa yaadachuullee hedduu akka dabaludha gaa kan hubatamu keessattuu ijoolleen oromoo durdurri gaa. Haala kanaan kan isaan yeroo isaanii dabarsanu nutis qophii keenya kudhaama aartii har'aa gara qophii keenya afoolaatti otoo hin darbiin hibboo kitaabuma kanarraa waanuma muraasa isinitti himuudhaaf jirra
hibbolee jirani keessaagaa hibboo yeroo jedhamu hibibboo kan hibbeedhama. Iddoodhaa iddootti garaagarummaa qabaachuu danda'a. Hibbooma muraasa isiniif kaasuudhaafi qilleensa qilleensarra kaatu kan jedhutu jira. Akka deebiitti kan taa'ee jirumoo yaadadha. Yaadni gaa namni ni yaada of keessatti. Yaada isaatiin gaa iddoo hedduu qaqqabuu danda'a yaadumaan jechuudha. Yaadni suni waan qabatamus miti waan tottuqamus miti qilleensa qilleensarra kaatu. Deebii isaatiif immoo yaada jedhameetu kan kitaaba kanarratti barreeffamee jiru. Gama biraatiin immoo harkaan facaasanii ijaan funaanuu jedha. Egaa harkaanii wantoonni hedduun ni barraa'u. Kitaabumna kanarraallee nuti dubbisnee sun biraan gahaa jirrugaa haaluma kanaan harkaan erga barreeffameen boodadha kan inni nu bira qaqqabu jechuudha. Gara kompiitaraatti illee ajijjiiramu malee jalqaba ka'umsumti isaa harkaan barreeffama yaadisaa jalqabaa jechuudha. Harkaan barreessanii ijaan funaanuu yeroo jedhugaa barreeffamadha. Akka deebitti immoo kan ka'amee jiru jechuudha. Gama biraatiin immoo kan asirratti barreeffamee jiru abbaa marxoo dhibba marxifa ta'e sirbaa jedha. Egaa boqqolloodha akka deebitti immoo kan ka'amee jiru jechuudha. Daawwattoota keenyaa hibboon egaa haala garaagaraatiin barreeffamee deebii isaatiin kitaabota mammaaksaa kitaabota afoolaa garaagaraa keessatti ni arganna. Kitaabota akkasii kana dubbisuun egaa dandeettii waa yaaduu dabaluudhaan alattis dubbilee dubbannu keessatti illee akka garaatti itti fayyadamne yaada keenya haala salphaa ta'een namaaf ibsuudhaaf akka namaaf galuuf akka nama nuffisiisneen haala gaarii ta'een namaaf ergaa barbaanne sana dabarfachuudhaaf illee egaa kitaabonni akkasii yoo bitannee dubbifanne dandeettii keenya dabaluu yaada keenya gabbifachuu keessatti gahee guddaadha kan isaan qaban waan ta'eef nutis akka dhaamsaatti afoola Oromoo yoo itti fayyadamne gaariidha jechuudha kan nuti barbaannu. Gara qophii keenyaa itti aanuttis hin dabarsina. Yeroo afoolaati geerarsa irratti xiyyeeffannoo taasisneetu kan nuti jirru. Sana daawwannee immoo gaa isa dhumaatiif deebinee kan wal arginu taa yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Geerarsa gosa sadiitu jira. Geerarsa yeroo gaddaa jira. Geerarsa yeroo gammachuu jira. Ammas geerarsa ollaa fi ollaan gaafa walii galuu baate jecha waliin jedhee itti wal qeequ jira. Kanaaf sana amma danda'amaa ta'e warra dhumaan isin jechuun barbaada. Yaa burreeto burree gurraacha baraatu gadhee garaa ni namaatu. Yaa burreeto gadhee garaa ni namaatu barana waa natti taatu. Geerar geerar yedhu geerar geerar yedhu geerar suumaa lagorsu. Geerar suumaa lagorsu nayyuu garaan hin dhoksu. Xiyyiti kula kaasaniira tuttuqaa kaasaa tuqanii na kaasanii biyyaa na calaasanii tiyaayyaan daakkoon jennee tiyaan daakkoo ajoollee tiyaan daakkoo kan booda. Yanda ko kan booda yaa biyya abbaa koo jennee biyya abbaa koo kan dhaloota biyya abbaa koo kan dhaloota. Dhiba kaa dhiba maa nama dhibuu dhida beela abbaa maatti dhiba rakkina abbaa looni dhiba maa nama dhibuu dhida falli gadee dhiba. Falliif garee dhibaa jibba kaa jibba namni gojjoo yartuu waaqa yeroo bujibbaa namni niitii bareedaa qeerroo ka'eetti jibbaa. Namni niitii naaftuu hiriyaa fuudhee galuu jibbaa. Dhiba kaa dhiba maa nama dhibuu dhidaa qarqabaa doobbii wayyaa hocitee baduu baate ilmoo tokkicha wayyaa odwee baduu baate daadi maaltu na qareeniiti gameetti malee tisa maaltu dhuga kaa jabeessa dhiiraa malee. Isa maaltu dhuka kaa jabeessa dhiiraa malee gaariidha odaan bachoo gaariidha kusee balleesse malee niitiin irsaaf gaariidha sanyoo balleesse malee sanyoo nagabuu mbuluu sanyiirraa fuuti malee naddee sanyoon himattu kakattee duuti malee. Kakattee duuti malee maasaniis lafan bawyaa ijoollee maraa taa'uuti malee isa kanaadha. Kanaaf waan ollaatis
nama la nanane dubarti nama tutukus dubarti alabatus gafa dirsi wa injechu barbaade akata kanati ni kanittin tutukechuda gerasi wa hunda kaba gosa torba musadde kaba isa kesa afola afanoromo kesa kanittin kuqa ittinipsa tuyoki wala tina dubana annate godar tu sibe kayede ollasa titis ada manasa titis gafa himu barbaadu sakaraichu Daawwattoota keenya qophii keenya kudhaama aartii har'aatiin egaa qophiilee keenya garaa garaa simbiraan geenyeetu kan nuti jirru qophii keenya malkaa aartiitiin afoola irratti xiyyeeffanne kutaa lammaffaasaa simbiraan geenyeetu kan nuti turre. Egaa afoolli sammuu namaa gabbisuu keessatti yaada namaa dachaadhaan namaaf dabaluu waa xinxaluu hubachuu babal'isuu keessatti gahee olaanaadha kan inni qabu. Keessattuummoo daa'imman egaa afoola barachaa yoo guddatani barnoota isaaniitiinillee cimoo ta'uu danda'u waa hubachuu irrattis baay'ee saffisa qaba. Baachuu danda'u waan ta'eef afoolli barbaachisaadha. Nutis daa'imman keenya afoola barsiisaa afoola Oromoo hedduu jiru keessaagaa daa'immanis barnoota irraa argachaa yoo itti deeman gaarii ta'a. Nutis qophii keenyaa kanaan egaa kanuma simbiraan geenyee turre akka itti gammaddan akka waasarraa barattan abdiin keenya guutuudha. Qophii keenya galaatiin immoo egaa tiyaatira waggoota 25 booda tiyaatira Walaabuu ture egaa kan nuti irratti xiyyeeffannoo taasisnee simbiraan geenye tiyaatira sanarratti taatonni taphachaa turanis yaada isaanii nu kennanii jiru. Qopheessitoonnis akkasuma egaa yaada nuuf laataniitu kan isaan jiranu tiyaatirri afaan Oromootiin egaa magaalaa Finfinnee keessatti. Waggoota hedduutiif mul'achaa hin turre tiyaatira sabootaaf sablammoonni aartii isaanii itti agarsiisan akka ta'uudhaaf egaa itti adeemamaa wanti jiru baay'ee kan namatti toluudhaan miirri namootaas egaa kanuma akeeka akkuma daawwachaa turre baay'ee miira namatti tolu ture kan isaan qabanu baay'ee sitti gammadu isaanii Finfinnee keessatti haala kanaan afaan Oromootiin tiyaatira aadaa duudhaa uummata Oromoo irratti xiyyeeffatee hojjetame kana daawwachuu isaaniitti. Gammadu isaanii nutti maniitu kan isaan jiran qophii galaatiin kana simbiraan geenyeetu kan nuti turre afoollaan immoo gaa geerarsa irratti xiyyeeffannee turre daawwattoota keenya akkuma beektani Oromoon egaa dhimmoota adda addaa irratti geerarsa adda addaa ni dhiyeessaa ni geerara. Gaa geerarsi waan hojjetani baasanii mul'isuudhaaf ittiin dhaadachuudhaaf dhimmoota garaagaraatiif ni oola. Egaa qophii afoollaatiinis kanuma irratti xiyyeeffannoo taasisnee turre egaa daawwattoota keenya qophii keenya walumaa galatti egaa haala kanaan isin biraan gahaati kan nuti turre. Isinis egaa nu daawwachaa turtii bareedaa ta'ee kudhaama aartii OBN irraa isin biraa gahaa ture waliin akka isin dabarsaa turtan abdiin ani qabu guutuudha. Egaa qophii kana beeksisuudhaan aan Feeneet Girmaa sun waliin turtii taasiseen jira. Qindeessuudhaan immoo Kaasuu Laggasa akkasumas ogummaa kaameeraatiin Abduu Jabbaar Usmaan walii wajjin ta'uun turre. Nama torbaniin waa taasisu torban immoo deebinee yeroo wal arginu qabiyyee kudhaama aartii kan biraatiin deebinee kan wal arginu ta'a. Yeroo gaarii siif ta'u.